Tole. Akkam ooltan, haooles akkam ooltan, habultees akkam bultan. Nagayni Rabbii bakka jirtanitti isin haadha qabuun jaa. Wamma deemu jiru tokko irratti yaada kannadheen adda baana. Quncee muka tokko muka biraan taatu jaa Oromoon. Quncee muka tokko muka biraa yoo maxxansan hin taatu irraa buuti. Kan rakkise kana quncee waliin fakkaanne waliin maxxansuudhaatti rakkachaa jirra. Sabni kunis akkuma sabaattuu rakkachaa jira jechuudha. Addunyaa tanarra wanni rakkate yoo jiraate Oromoo keessatti maqaa Oromoo jedhuu fi alaabaa Oromootiin rakkate. Alaabaa Oromoo faajjii aba'oo jechuudha. Isii fi maqaa Oromoo jedhu kanaatu rakkate jechuudha. Maaliif hullachuu naggada warra ta'eefiitu jira. Namni lama yoo lolees achi fiigee alaabaa tana maxxanfata. Namni kaanis yoo kaanii wallole achi deemee maxxanfata. Akkitti dhaaban hin jiru, akkitti kontrool godhamus hin jiru jechuudha. Diinninis firrenis maqaa Oromoo qabatee as bahee anaatu Oromoof kana godhaa. An Oromoodhaa ana malee ka Oromoof waa godhu hin jiru ja'a. At the same time Oromoo balleessaa jira jechuudha. Kanaafiin alaabaa Oromoo yookaan alaabaa faajjii adda bilisummaa Oromootii fi Oromummaatu rakkate, nu jidduu rakkate jechuudha. Waa'ee madaangaatiitu irraa akka malee deemaa jira. Daangaa naannawa baha Oromiyaa kana jechuudha. Daangaa naannawa baha Oromiyaa kana karaa Daarimuu yoo fudhanne, karaa Qumbii yoo fudhanne, karaa Hawwii yoo fudhanne, karaa hedduu kanatti warra ollaatiitu biyya teenya weeraru jira. Warra kililii shanii daangaa cabsu jira. Inni lakki warra kililii shanii miti ka daangaa cabsaa jiru. Mootummaa federaalaatiitu green light kannee fi akka zooniin kun cabbu godhaa jira jechuudha. Horiin inni godhuun jiru horii federaalli ramaduuni. Ibiddi inni uummata kanaan dha'u jiru ibidda federaalli kannuu fi mootummaan warri kililii shaniitii fi warri isaatis onni hangas qabatanii kadhufanii Oromoo ittiin waan ni godhan hin qaban wal beeynaa waan ta'eef jechuudha. Kanaaf kana ifatti ka godhaa jiru mootummaa federaalaa mataa isaatii fi Shimallis Abdiisaa mataa isaatii jechuudha. Lolli kun naannoo kana qofa irratti hin dhaabbatu deemuudhaaf deema. Haga federaalaan fanditaame deemuuf deema. Maaliif jennaan zoonii bahaatii fi zoonii dhihaa cabsuun sagantaa mootummaa federaalaati. Bakki hoggaa hedduu naashinaalistoonni irraa ka'anii gaafii gaafatan yookaan naashinaalistoonni na dura dhaabbatan zoonii lamaan kana zoonii lamaan kun cabuu qaban sagantaa isaaniiti jechuudha. Amma karaa baha Oromiyaa daangaa cabsiisee warra shiftaa warra kililii shanii kana fidee naqu baha Wallaggaatti daangaa cabsiisee shiftaa faannoo kana fidee qubsiisuun warri kun warra nugusa torbaffaa raggaasisuu fi deemurraa tokko jechuudha. Nugusa torbaffaa warra haati abjuun nugusa himte jechuudha. Kanaaf kana godhuudhaaf dhiigni Oromoo gannaqamuu qaba. Waan bara 77 hin godhin arra onnee qabaatanii karaan isaan itti godhan hin jiru jechuudha. Bara mootummaa qabanitti ka humna Afrikaa keessaa humna lammaffaa gaafa turanitti
Gaafa xayyaaraa fi taankii qabaachaa turanuu lafarraa hanga qabatan kana hin qabanne. Dhiirummaatti qabatan gootummaatti qabatan hin qabanii jechuudha. Cinaasanis taanaan kan dhoysisaa jiru Shimallisii fi mootummaa federaalaa mataa isaaniiti jechuudha. Akkanatti ilaallu biyya takka biyya federaalizimii qabdu keessa biyya sirna federaalizimiitiin wajji bulan keessatti isteetiin tokko odoo federaalli jiru akkamiin dhufe isteetii biraadha. So this was given by this animals jechuudha. Bineeyyii Oromoo bakka buutee teessu tanaatu dhiiga Oromootiin qumaara taphachuu jira jechuudha. Bineeyyiin kun ganna afran irraa gaafa abbootii gadaa ajjeeftanii yaadattan abbootii gadaa san kallattumaan eenyu qaceelaa eenyu namicha eenyu Mardaasaa jettan poolisaa kanaa fi Shimallis Abdiisaatii fi namichi itti gaafatamaa poolisii federaalaa walumaa galaniiti manguddoo san rashananii jechuudha ciibsanii rashanan sammaariif godhame haala amma deemaa jiru kana mijjeeffachuuf isan cufti ta'ee jechuudha. So wanni Soomaaliin godhu jirtu kun Soomaaliin warri Ogaadeen forri isaa wanni godhu jiran kun waan humna Oromoo irra qabatanii gootummaan irra qabataniiti miti. Giriinlaayitti waan kan namteef godhaa jiranii jechuudha. Amma Oromoon generaalota meeqaa jira? Generaalli biyya tokko eegu daangaa tokko eegu meeqaatu jira? Generaalota hedduudha miti. Generaalonni Oromoo kun cufti isaanii korraapshinoota hattoota jechuudha. Warra maallaqa ummataatiin borcii baasee taa'u jechuudha. Baktiin yoo jiraate generaalota Oromooti jechuudha. Baktiin baktii caalu isaanii jechuudha. Warra saamichaan miliyoonera ta'e jechuudha. Warra maqaadhaaf biyya tiisan ummata tiisan jedhan ka gaafa dhiigni Oromoodhaa akkana ganna qamu taa'anii dhiiga Oromoo san kaashii jijjiirratanii jechuudha. Cuftisi horii haraamii fi dhiiga Oromootiin boqoyteeti akka dubartii ji'a 9 gara qabdutti garaa dhiibaa deemti jechuudha. Generaalonni Oromoo kanaa jechuudha. Arra silaa generaalli tokko ka lubbuu qabu jiraate ka korraapshinaan hin laaqamin silaa jiraate waan kana ni dhaabaa jechuudha. Cuftisi hanna keessa waan jirtuuf dhaabuu hin dandeessu jechuudha. Itti gaafatamaan poolisa federaalaa Dammallaash itti gaafatamaa poolisa federaalaati miti. Magaalaa Dirree Dhawaa keessatti hanna lafaa gaggeessaan jiru. Hanna lafaa lafa ummata irraa diigan manneen ummataa diigan naannoo Dirree Xayyaaraa sanii meeqa fudhate. Amma silaa dalagaansaa hoggaa dhiigni Oromoodhaa yakkaan badiidhaan qaama biraatiin gannaqamu kana dhaabsisuutu irra ture jechuudha. Because isaaf dhiigni Oromoo gannaqamuun maallaqa fidaafi jechuudha. Maallaqa fidaaf. That's what it is. Warri kamma generaalonni keenya Geetaachoo Guddinaa kanneen Oromoodhaaf maal godhu jiran? Oromoo fixaan jiranii. Odoo isaan jiruutii miti. Daangaa meeqarraa diinni diinaan jaa warra Oromoo fixu jiru kan abbaa feetan jaa. Namni daangaati yadabrena dhoyinaan diina. Warra kana arkaan jiranii isaaniifis maallaqa. Arra warri kasaanii biliyooneraan jiru jechuudha biyya san keessatti. Yoo dhiigni Oromoo gadi naqamne qabeenyaan arkatan. Yoo dhiigni Oromoo gadi naqamne hannan waan hin godhanii jechuudha. Akkuma gartee hattoota korraapshinoota dirkaabnee Dirree Dhawaa keessa wali qabame kana kakaan maqaa firasaatiin biizines achi banate kakaan maqaa firasaatiin ala kanatti maallaqa guurratu kakaan jaartii fi ilmaan baafatee as jiru hattuu caalu ka ummata bulchaa ja'anii ergan lafa ummataatiif qabeenya namaa hatanii jechuudha. Okay. Ummata jara lammii irraa dhalataniif adodduu hin qabne. Bar seeraa haqa hojjechuun lammii irraa dhalatte qofaa miti. Nama si keessa jiru cufaafilleedha feerii eeydaa jechuudha. Okay. Ummata yoo dhiigni Oromoo gadi naqamne biizinesan harkanne jechuudha. Warri Dirree Dhawaa bulchan dhiiga muciyyoo ta'e ulfa garaa qabduu niiti miti kana gadaa turan ka maallaqa meeqatti fudhatan. Okay. Silaa dhiiga san itti naggadachuu baatanii kaashii jijjiirrachuu baatanii namni si ajjeesan seeraaf dhiyaatan turre. Seeraaf dhiyaachuun irraan turre. Joollee jajjabduu Dirree Dhawaa mana hidhaa keessatti abbaa fi ilmaanii ganna 25 itti faradamee jiru kan maallaqa fudhattaniiti miti hiisiftan jajjabaa Oromoo cufa. Hattoonni Dirree Dhawaa keessa wali qabame kun jechuudha. Yakki isin uummata Oromootirra dalaydan yakka xiqqaadhaa miti.
isin amata dhufa dabra fon fi nyaatu dura ka oromo adodu ni jira I don't even know chikeesa the way I see it naggadeedha male bulchitoota miti jechuudha saamtoota lafa hattu lafa ummata kare meeqariin hateette wal cina oriitu jechuudha gubbarra hanga gadiitti haga police commissionii naannawat haga itti aana kantiba haga biiroo biltsiginnatti jechuudha hattoota lafa ja'amanii jechuudha kanneen naggaade warra ummata rabba'ate jechuudha okay ummanni tokko sila bulchitoota rabba'atan bulchitootaatu onne dhawata ummata laale waan ummanni fedhu godha jechuudha isin garuu ummata rabba'atataniiti yoo namni tokko waan keessan barreessanii hiitan warra youtuberota bobbaafattan malee khabira waan keessan barreessu yaamtanii mana diniina kannitaniif bulchitoota ifin jettan jechuudha isin hattoota malee bulchitoota miti okay mede mati hiika leadershipidha barada leadership jechuun maal jechuudha haga tokkollee taatu community teenya biyya alaatan tajaajille leadershipin maal akka ta'e namni tokko hawaasa akkamitti ka tajaajilu barrelleedha barsiifnelleedha garuu hattoonni akka keessanii kabiyyesan ekonomiisi namni lolaatu ekonomii biyyasanii cabsee jaamiti hattuulee mootummaa keessa zafamtee jirtuutu ekonomii biyyasanii cabsee jechuudha hattuun ifiyaate obboleessaa sirra afeerrataa jechuudha jimaa harargee eenyu kakokee qabee jiru shimee eenyu jimaa harargee kakokee qabee jiru harargee lafasii saamsisu ummata si undermined godhu ekonomiidhaan cabsu psychologiidhaan cabsuun waan isin mari'attanii itti gabbaatanii jechuudha arra lafa teessan lafa tuulama haga qabrii abbootii fi ayyoon teessan bakka irra awwaalamtellee gurgurtanii fixaniiti lafa oromoota bira dabartanii jechuudha isin bar warra lafa qabrii warra keessan irra awwaalame investorootaaf gurguraa jiru tanaaf oromoon takka tabeeku qabu waa'ee daangaa baha oromiyaa ka harka 145 deemaa jiru kana kallattiin ka godhaa jiru mootummaa federaalaati okay malee mustafeenii fi aadam faara humna qabaatanii miti isaan puupeetiidha isaan ergamtoota namicha masaraa jiruuti malee humna takka tattawaa qab godhanii qaban warri magabbee ibsa kannus warri killilii shanii humna takka tawatti godhanii qabanii jechuudha wal beeyna waan ta'eef waa takka humnatti godhanii humniti tun cufti kakannamteef masaraa Abiy Ahmed irraa okay garuu lubbu oromoo naannawa sanitti yeroo ji'a meeqa keessa baate agartan nama 400 deemee jechuudha isinis warri killilishanii naannawaan arra labsachaa jirtan kana ibiddaa hudduu teessan jala qabata malee nagee arachi keessan jiraattanii jechuudha ni qabanne jana koon gootummaan qabatanii ni akkana goone kas goone jaan humna tamiin qabattan gootummaa kamiin qabattan wal beeynaan qaaniin qabduun jenne tanaaf ummanni oromoo kabeekuu qabu mootummaan Abiy Ahmed haga oromoo awwaalu irraa deebi'uuf hin deemu maaliif mootummaa kingdamii isaa amma bakka takka jaarratee miti biyya amaaraa tana maalitan ni jaarrate bakka itti nugusa ta'u itti nama eebbisan jaan achitti gondoroota dubbise moo whatever waan karaa sanii kolkolee karaa sanii san achitti mootummaa isaanii eebbisanii fi warri ortodoksii asii dhufee warra islaamarraa miliyoonaan ni gurratan islaama jee asii dhufee warra pheenxeetiinis an pheenxee kana naa godhaa jaan amantii sadii jidduudha taphata kana jidduutti dhiigni ilmaan oromoo qisaasamaa jira jechuudha okay maaliif arrab lamummaansaa arrab sadiidha amma okay warri killilii shanii kunii fi warri gartee amma kitaaba tokkoon olii gayyaa yaa'u tokko kitaaba fasaadaa tokkoon atummaan haga feenu nuu kanni malee nuti umrii ta'e mootummaa kee jalatti gaggodhannee bullaa janii waadaa seenaniif jechuudha oromoon yeroon ati kaatee eessaan jira ifiin jettu tana
namni ijoolleen xixiqqoon dhuftee xanxala siyaasaa kannitee ijoolleen xixiqqoon dhuftee biiti akkanatti madaalamtu biyya jechuun waan laafaadhaa miti garuu Oromoon adeemsa amma deemu jiru kana yoo firraa hin dhaabne hatattamaan Falastiin ollaa Israa'el ta'ee jiraata jechuudha ati si dagan si raffisan meeshaan federaalaa si gubbaan dabartee kililiilee tan dheeyti Oromoo achi ol dhawaa jaan ati Oromoo biyya bulcheette Oromoon biyya bulchu jirtu hin jirtu Shimallis Abdiisaa lafa tuulamaa gurguree fixee qabrii warra bakka warri isaanii irraa awwaalamanuu gurguraa jira warra alaatiif investoroota alaatiif Oromoon kana booda eenyu wajji nama meeqa wajji akka challenge keessa seenuu deemu waan lafaat irratti asumarraa achi ilaaluu dandeessanii jechuudha. Tanaaf ijoolleen Ziyaad Barree tamma oriitee as qabanneechi qabanneettu tun abjuu Ziyaad Barree yoomillee galman geessu haga gartee maal jedhan haga maal dhufuu maarree karra eegii jedhanii hangasuu karraa eeganii deemanis bakka dhaqan hin qabanii lafa teenya irratti investaa godhanii akkamitti keessaan teeker goonuu ni beeknaa jechuudha. Namni lafa fiirratti lafee fiirratti taa'eeramee eeguun jiru. Daarimu annagaale qumbi allagaale reera annagaale. Ordo tiina subax kasta isku qarqarxiisiin soodista. Daarimu nan noodisa qumbi nan noodisa iyyaa ku dambay waan alla is arki. Read my lips. Iyyaa ku dambay waan alla is arki. Reer anaale. Khana an khanuma manuma dubbachuufin seene maaliif waan barreeffamu hedduu kadeemuniin arkaa akka waan warri kun onnee qabaatanii humna qabaatanii kana godhu jiranii ittiin fudhatina kiiloo 4 irraa ajajni kun kan namaa jira laala warroonni kililii bulchan jaan kun kolkolee namicha kiiloo 4 taa'uuti kolkolee inni dhoqeerraa walit dadhawee isteeti keessa kaa'ee jechuudha. Dhoqqee san gaafa fedhu ni jiiga hanga fedhiisaa san galmaan geetu dhoqqeen san akka addan diigamne walit dhodhorka. Gaafa fedhiisaa galmaan gee dhoqqee san musbaaruma tokkoon adda diigaa jechuudha. So warri ka abdii eenyu warri ka namicha kililii shanii warri ka eenyu shideetta ministeera diinagdee kana warri ka Aadan Faara. Dhoqqee kolkolee inni tolfate jechuudha. Kolkolee inni tolfate keessaanii kana cufa godhu jira. Waan deemu walumaan agarra walumaan lallaasii jabaadha jajjabaadha injifannoon ta'u uummata Oromootiin.